hakkının bir tanı bir tanı beş tanı her tanı var. Kanatı Allah'ta değil ya. Gelenli reisten Hindu mu? Tatlıken teyze yazan ifade reisten Hindu tuz, Hindu les. Ben din tememez Irak. Hedenin uvabes, bay et favet. Oranın tokunmaz aç inse. Kuvayarın izince çudak. Amni kamikyuk, amni havasa, imni kukali sallallahu lengyuk. Daima arrabalat ar-ra'ya gani jarsa wadda ibba dabre wajjin oromon tokko tahe sagale takkan baadni takka baadni kibbaala sagale takkan dubbate fedi fi hawwi isa guuttachuudha mirga ibi sabachi bachuudha mirga nama isa cina jiru oso hin tuhunne adeemsa fageenya dheeraa kan fuulduraafis karaa barbaachisaadhaa fi murteeysaa ta'een qabsoosaa itti fufee galma garuu akka qabu onnee guutuudhaa fi chaarjii guutameen adeemsa dheeraa kana muruu qaba. Kanaaf obboleeyyan keenya ankaliin isiniin jiru yeroon irra isin keessatti argame keessatti guyyaan akkanaa ni argame jeetis yaadee hin beeku. Yeroon akkanaatiin ni argamti jeetis hin beeku. Haalawwan gara garaa haa baanuu malee waliin asirratti isin hubachiisuu barbaadu haa baanuu malee gartokkeedhaan baane jiru. Haa baanuu malee gartokkeedhaan baane. Magaaluma teenya firtana keessaa nama hafeetu jira. Haniin anis wajjin qabamee hidhame hawwa na jalaa hafe jira magaaluma teenya jiraataa duwwaa lamaa keessaa jiru. Irraanfachuun nurra hin jiraatu. Haata xumura namni keenya inni xumuraa qabu. Arra Oromoon ilaalcha siyaasaatti wal qooduu bira dabaree jira. Ilaalcha amantii.